Haadha rabbaa. Kajala. Kajala. Narraa fuudhi hafuutti du'eeri. Itti goonee mi? Narraa fuudhi. Dhaabbu itti goonee mi? Itti goonee mi? Itti goonee mi? Hidhaa hunda firaanii haa ta'u. Narraa eega dura. Erga kun. Haadha hojii isaa kana kajala. Jalaa kai. Jalaa kai jalaa baanee yaala. Hayyaa kai dafi. Narraa eega. Dafi. Dafi qulfii. Qulfii isa kai. Haadha narraa eega. Mee qulfiin eessirti? Qulfii ol baatee meeshaa lafa jirti. Allah. Allah. Mee qulfiin isa shakam shakam jettu yaa. Narraa niitu. Allah gaggabe. Gaggabee gaggabee. Haadha narraa eega baafanna. Maskoonni Qulfii isa kai. Maskoonni banaadha. Allah qulfii isa kai gaggabe. Maskoonni banaadha. Maskoota ta'e firaaban. Haadha narraa eega harka kana harkuma. Allah dawaa isaatis. Kun nama akkas. Allah qulfii. Allah qulfii isa kai. Narraa eega. Dhaabbileen mana san ciisu jirti nu qufan qabdu. Dhaabboo isa waliin qabaa ture. Uff, karaa sitti harkisaa dhaabbi. Mee qulfiin tana maaliifi? Ani beeku narraa yaa qulfina gariyaan. Haadha harkaa kana eega. Isaan nurraa sirreessaa ture. Taa'u kun. Allah taa'u kun. Haadha harkaa kana eega. Allah haa kun bulu gamtaa isaati. Mee qulfiin tami ree? Qulfiin tami? Naanti beekan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirra jirtu. Ashama harka fuune isin jecha kunoo walitti deemnee jirra. Firraa yoo Laa firaan hin taa'e. mistira ni hin baasan mistiraaf jecha lafi deemama. Laa amma nagaa taanaan harka siraa deeme. Hayyee Naamsaan taa'e. hayyee gusurtuu carqii kun na Taa hayyoosi. Hayyee. Abdalla. Abdallaan akka jirtu tartiiba maraatuu qabaa uumamaan taane haasa'u jira. Insha Allah yoo rabbiin keenya jee. Andawaan itti godhin gariin baasan mistira. Narraa eega. Narraa eega. Usrani kan. Sira fidi qulfii fidi qulfii. Hayyee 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 hayyee. Anaa miti isa ta'e laal laal amma dhaabbu mistira ni hin baasan. Mistira ni hin baasan. Ana amma mistira kaan keessaa baasu keessaa mi? Laal mee onni reefu keessa keessaa fuutu sun as fidi. Fidi natti. Laal tana laal sikki jibe malee nakka inni gaa. Deemchee kenna. Laal Abdallah. hayyee mistira ni muhimmi isaa. Anaa wajjin wal faana turaamee waan haasawan sheekaatu wal bira fidanii wal jala haasawan naan jee jira. Jarri jechuudha. Mee insha Allah rabbi nu haa gargaaru. Maali boo? Maali? Maaliti? Laa mucaan boo'u jirti bar deemi linaa dhukkubee deemi. Mucaan boo'u jirti linaa dhukkubee deemi. Bal'inaa si caccabse. Anaa mi ana ana asa ana isa dhayinaan jee. Maal? Mucaan boo'u Maal? Nandee hin Adoo maal? Nandee. Dhaabbu gaa dhaabbu. Nan jabaatee haadha. Hayyaa laal. Haadhaan nama Ni nama mistira mistira ni baasa hayyee. Laal. Haadhaan nama jaarsha. Bulchaa Haadha mana qalbii martaa ati allee jirti. akkam Usmoo. yoom yoom fuudhe inni hin fuune inni bar. Us. Hayyee. Usee. Uuwe. Usee. Maal haasa'u? Niin baasa laal. Sallaa lammas ta keessa keessaa fuute ta akka ficaasan garteemi. Kunoo zakkoo itti kan. Hiiki jibaajuu hiiki jibaajuu dubbadhu jiin hayyee. Gaafadhu kan. Abdallah. Dhaggeeffadha akkuma gartaa jirtan kana gaafadheen ture. Maal jara isaanii jara keenya nu kennu zakkufaan na kennu jee jira. Wanti ani beeku waa walitti haasawaniin wal bira hin jiran wal bira hin turre amma tana wal bira as fide wajjin haasawanii yeroo inni itti hin beeku akkuma agartan kana. Tartiibaan gama Abdallaa uuma gartee uuma harkee akka taasisu jira waan haasawuu kana keessa wanni irraa qabattu jirti Maammoo. sheekaa jee jira. Narraa eega. Maali jennaan Abdallaa irraa amma isaa Mana dura hamaadha. Akkuma jetta. Isa afaan qulfiitti godhi isa naan jee jira. Maal jechuun waan naan isa waan ta'eef jecha Abdallaan amma tartiiban qabu homaatti haasawaa waayee san amma isa eeguu barbaachisa Abdallaa jechuudha wayi balleessa. Saniifuu Abdallaan jechuudha fayyuudhaaf dhiyaatee jira inshaallah fayyuudhaaf Abdallaan dura fayyi naan jee jira. Laal achi keessa illee Waan akkanaatiin dawaa sheekaa jira. gartee. Akkanuma waan argaa isa kunoo ijoollee mubaara isaa musu dhufu akkanaatiin dhufu jirti inshaallah. Xiqqishoo waan. Irraa hin ijaa irraa hin eega. Fidi kulfi irraa hin banaa ofiin. Maal ta'e jiru? Hajii ati naa irraa hin Sibiila banaa. harkaa. Hayyee kala na hin kalaas. Akka durii waa durii beektaami? Taa'ee naam sanusi. Hayyee. Waan akkanaati jettu amma kaa namni gariin kan huccuu tana marraan jijjiirre jiru jira. Huccuu yoo irraa jijjiirre ni dhiyoosa. Huccuu kun akka bubbaayisee fida. Sodaadhaafi gataayisi. Hayyee. Isaan taa'ee ishiin kanatti hasaasu jira bara. Maal feetan? Maal ati? Nandee. Taa'ee jee. Natti hasaasaa bara. Bishaan obaas bishaan quraanaa sana haa gubatu. Laa kabira bishaan Furrii bareedaa siree isaa yaasu. Furrii Bishaan nama bareedaa isaa obaas. yaasu. Isaayee dhugulis. Deemuun qabu. Nyaadhu. Dhugi. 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 Gattaa'e maa jirtaa miti hoo? Gattaa'e. Siin dhawaa gattaa'e. Ambar mistira baasittiin na fiddee mi dawuma quraa daa bishaan sadi fi dawaa natti godhin ayyee niin baasa. Niin baasa. Naamsa yoo isaa ibsa hojii. Mistira hin baasu. Baasi hayyee himi. Hayyee ni Waa'ee na dhoosu jiru. Waan isin dhoosu jiru. Eh. Laal amma dhage. Ati amma mistira dhugaa san feetaa bishaan Eh. zakkoo si dhufu jiru. Isallee obaasa. Haqa feetaa mi? Ayyee. Dhage zakkoo si dhufu jiru. Yoo narraa haqa feetu taate dheengaddaa bulchaan hin dhufe jedhu dhufutti hin jiru hin dhufne bulchaan. Eeyyoo. Zakkoo si dhufu jiru. Hayyee. Bulchaan qabame jechuu dhageenyaani dhufu jira. Bulchaa kana laa. Lallaa akkitti Muhammadu Bartaa amma bishaan quraanaa baafna. San tokko Maal dhiisi dhiisi dhaabbii siini. Narraa fudhadhu kaa waan siin jedhu. Hayyeen ni dhiisa haare. Haasa'ii isin jiru. Himi jiin hayyee yoo hime waan ani himu. Himi ati himi waan hin jirtani. Himi jiin Bata siiri himi himi. Hayyee hin hime. Himi hayyee himi. Himi waan inni sitti himee jiru. Himi hundaa'u. Dhagee hayyee sitti hima. Eh. Inni zakkoon inni bulchaan qabame jechuu dhageenyaani si boodaan hin dhufaa jeen amma. Zakkoon. Eh. Hayyee ana dhufu sunis. Zakkoon dhufu jiraan. Hin bahu sanis haa dhufu. Isan dandeessu dhagee gaa sitti hima. Inni Ni danda'a boo. Inni ka jaartii obboleessaa jalaa baasee fuudhe. Zakkoon. Siiriidhaan jallataan magaalaa sanaa sana keessaa kan lama belleesse amma la siirii mee qopheesseeti waraanaa jechuun gibbii sana akka itti seenuu dhabe malee waraanaa silaa asitti ergu jira siirii. Waraanni sun illee nuti akkana gibbiin gara isaanii hin qabdu dhufanii akkanatti gibbii sana jala waraanni yaanii karaa siseenanii hin dhaban. Ammallee hangaa ittiin seenuu danda'an. Ani inshallah itti seenuu danda'a. Dawaan Bara- jabaadha. Barri seenuu dadhabanii siin jee bara. Ani akka jaaka jiru sitti himaa Himi jira. hayyee hima haqa. Yoo ammoo haqa jiru hin himin naan jettaa booda mataa kee jira rakkoon dhufu. Mataa ani waan jedhin himin jira. Hima hayyee. Awwaan isaan jedhin himu jira bire. Hima hayyee. Wa isa kana inni kun reefu hundi wayii hime ee kijiba malee si kijibaa jira malee. Akkasitti siirii sana wanni fidaniif siirii sallaa gartee Eh. guyyaa kana isin itti darbanii kutan maskoota kana dhaate wayii quba qabda. Wayii quba qabda. Yaa kijiba. Ati liinaa mana akimaatii baasuu kutteemi. Dhagaye liinaa mana Eenyu si fide? Himsisi. liinaa mana hin him hin him hin him. Eenyu si fide? Eenyu? Way way way. Dhagaye sittiin hima. Ah. Siirii sana si maskoota irraa darbaniiti kutan jechuun mana kana bishaan quraanaa keessi yoo seenne atummaan Dhageeffadhaa, dhageeffadhaa. bishaan quraanaa nu gubanii atummaan gubadhu janiitiin akkasii siirii asinitti gad darbanii keessa kaayate. Hoggaa ati dhufte duraan. Inus hoggaa ati dhufte duraan sitti afuufeeti usnaan jaalatu inus inus akkasitti hoggaa ati dhufte duraan hoggaa ati dhufte siirii sana keessa keessaa suuta fudhatee jechuu yoo silaale akka tasaa harka faa akkanaa beelee faa jee harka irraa laaffiftaame achi siirii sana godhee ijassi afuufee akkasitti jechuu na fuudhee naaf inni as hin baane achi mana Yusuf dhayne hoggaa mana Yusuf dhayne Yusuf mana Yusuf keessa siirii goonee Yusuf faan achi dawwakanii gaggabanii lafa dhawanii hime hin himu. Himi himi. Us jaala akka. Hin hima hin hima. Isaan Yusuf faan mana Yusuf keessa siirii godhee hime. Wanni sirraa laafisa sirraa himi maal? Akka xiqqii himtu. Ni hima iccitii. Himi. Ani bishaanuma quraanaatiif dawaa kanatti godhee. Yallaa himi dafi. Iccitii takka takkaa hin hima. Hin hima hin hima. Ani bishaan quraanaa hin fedhu. Hin hima. Ani hin hima dhagee. Akkasitti hoggoo Yusuf faan mana keessatti gaggabanii lafa dhadhawan faayoo suuta siirii sana itti godhee fuudhee jechuun makiinaa keessa naqee Wayyaa. zakkoo bira fide deema. Hoggaa zakkoo bira fide Haqa namni hin jenne. Zakkoon akkasitti siirii guddoo itti guduunfuu deema. Siirii maal isa guduunfuu deeman bakka inni agarre laa amma tartana baasii faayoo siirii itti godhu deeman. Yoo ichi gad lakkifamte faayoon nam takka qabuu hin danda'u jechuudha. Amma akkasi dhiiga namaa dhuydee waa meeqa akkasi nama gootee jechuudha. Namaa'u ilmaan liinaa fa'a ni fixxi'uu jala lubbuu irraa baafte amma tartana faa lubbuu irraa baafte. Siirii akka Haqa namni hin jenne. Siirii akka namni garitti rifeensa hundatti hidhuu deemanii hin hima haqa. Haqa hin hima. Zakkofaa duraan akkas godhu deema laa eessata wanni erganii wanni guyyaa kana maskootii sana irraa nama maskootiin tun laa yoon kijiba koo laa ilaa maskootiin tun banaan jirtu laa banaan jirtu laalichi banaan jirti Hin harka haasa'i. ee saniif kunoo haa kijibaa jiru Haqa maa himtati? Ati akkam suurri deeman? ammo inni kaa jechuun faayoo wajjin dalagaa faayoo wajjin akkasitti inni mistira wal beekanii kalaas mistira Yusuf ni beekaa faayoo kalaas duraanis akkasii obbo jaarsa obboleetiiti waamee akkasitti akkinni Abdallaa waamee gaballeessu. Ati dalagaan ta'e keessa maal? Eenyu? Ati. Nuti haa jechuun nuti Abdallaatti goone malee Abdallaan jechuun kanaas akka inni liinaa ijaa godhee haa liinaan jalaa deemtee nama biroo mucaa keenya Adda isin adda adda isaa? Aadamitti akka heerumtuuf kaa. Isin adda adda? Maaliif kaa adda addaa nuti tokkuma Abdallaa saniif akkana goone. Zakko isin warra Itoophiyaa dhufeessanii mi? Eeha. Isaanis sanumaa bare. Isaanis dhufaniiti maallaqa achi akkas ta'an malee. Akkasuma. Zakkoon sunoo? Zakkoon kaa jechuun biyya tana keessatti isaa siirii jabduu fi waa hundi isaa beekame saniifi amma laa dadhabnaan faayoon fayyitee maka faayoon fayyitee gammachuu kan jirti akka isin hin gammanneef kalaas xiqqollee teessu akka isin xiqqollee hin gammanneef akka diinaan tun kaa jechuun kalaas fayyaan harkan akka diinaan qilleensa furan akka diinaan yeroo hundinuma dararamteetuma kalaas Abdallaadhaan hin fedhu Abdallaa kana jettee Abdallaan ijaana godhu jira jettee obboleetti yaa wajjin ijaana godhu jira jettee jalaa deemtu godhteem saniif akkana godhu. Wayii miilli. Kunoo ifi jibee. Yes. Hayyee. Akkuma dhageessan kana kabajamtoota hordoftoota keenya. Akkuma isin dhagaa jirtan kana wanni haasa'u jira kuni waan dharaatii miti jechuudha waan dhugaati. Wanni gurbaan akka maraataatti haasa'u kuni waan dhugaati. Xiqquma irraa. Maraataa dha. Si anaa maraata? Anaa maraata jetta? Dhaos. Hayyee hayyee. Waan dhugaatii ani zakkoo isanis hin beeku. Akkuma bulchaa hin beekne dhuguma rabbi sanitti dhuguma rabbi isan wallaahi hin beeku ani hin beeku dhuguma rabbi sanitti hin beeku. Laakiin maal ba? Maal? Taa'utti jira. Maal? Taa'utti jira. Taa'utti jira. Nama kofla agartuu ree nama kofla. Akkuma isin gartan kana jechuudha taaqaa tana namni tokko seenuudhaaf siirii warra jechuu waa ijitti waa nama qaroosa yoo taate malee namni taaqaa tana asirraa ni du'a malee nagaya hin bahu. Taaqaan deeman jechuudhaaf. Taaqaan duraanii tana taaqaa wal fakkaata. Maal waan? Bayi hik damji. Dhaqji. Suutana irraa hiitooti. Dhaqji damji. Khalaas. Damji. Maal jala goota? Fuula kee duraan akka ati agartutti. Ani ammallee mistira hedduun na keessa jiranii hin baasa. Maal jala gootati? Isaan na jalatti as siqan jalatti achi siqijin. Achi siqijin ayyee. Inni bar dhiini isaa bar dhiini isaa bar ma akka itti dalagu jira si fakkaataami. Mee qaba duraa dhiini isaa yoo dalagu jiraate. Siirii san keessaa fuudhaan dhiini isaa dalaguu dhiise. Ammallee tokkoffaa dawaa kanaa fi bishaan quraanaatii fi Achi dawaa deemi quba. dawaa kana garraan dhiini ani hin fedhu dawaa haqaan hima malee. Haqa dubbadhe naan haqa dubbadha ayyee. Waan akkanaati jechuudha mee rabbi si haa gargaaru yoo ati du'aa naa godhaa dubbiin tun immoo akka malee akka malee natti taatee jirti ani hin beeku dubbii waan takkaan harkine na qabatee jira. Egaa namni tokko ani dheengadda illee ibsaan itti yaamee ture ibsaan natti hin deebine ibsaan jechuudha bulchaan nu rabbiin akkuma naaf fide ibsaan natti hin deebine asitti ibsaan bulchaan eesii biyyatiin jechuudha bilbilee fi ture ibsaan karaa birootiin kutinaan jee jira bilbilaanii ibsaan karaa isaa warba jechuudha daawwattoonni illee kan ibsaa fi bulchaa wajjin turtanii jenneeti ibsaan illee birraa eegnaa jettanii ibsaan ani waan kanarraa jechuudha yeroo likkii wal beenaa dhuunfaa jechuun saahiba humaallee irratti hin goone ani immoo waan tan hundaa'u bakka isaan jiraniin beekaa jedhe. Wama kana ta'eef jechuun ibsaan amma as hin jiru waan ta'eef Ichi qabdu godhee irra. Inshallah nama Nuraddiinis eega sheeka biratti deebisee isheen dalagaa bakka biroo kute naan jee namummaa dhabe ilma namaa kana gargaarullee hin dhabe anillee jechuun maatii tiyya hunda gad naqeetiin dalagaa tiyya hunda gad naqee dheengaddallee asitti bulaa sana hundatti dhufee jechuun masgoota akkana jedhan kanaas qura bishaan quraana kaa'ee akka isaan si Amma si fayyadu sheekaa deemanii. jechuun Si fayyisu deemanii. Taa'ee mistiraan si baay'ee si fayyisu deemanii. biraa deemee amma immoo wanni gurbaa kun haasa'u jechuudha guyyaan isin dhufanii maaloo kannanii fi maaloo godhaniif jaa Dhiyoo tanaa harkaan qabu guyyaa kana itti kannanii hattuu kan. Akkuma walumaan gara insha Allah walumaan ajirraa mee asirratti haa yoo rabbiin kaalii na gargaare du'aa naa godha. Inni maamil sirri biroo harree isin gootan ammallee ni hima. Dhaabbadhaa isin ja'a Hin hima. rabbiin kaalii na gargaaru. Nama harkaan dhiisee waan deemu jechuun mana sheekaa geessuuf illee isheen illee asirratti hin jabaadha insha Allah rabbi isaa gargaaru jedhuma du'aa naa godhu jira ammoo isheen asirratti hatta suuraa miti sagaleen ol ba'uun hin barbaanne waan si dhibee risaala naa kaayee naan jee jira jechuun miseejii barreessi naa kaayee jira. Hatta jechuun telefoona isaa raqama isaa jechuudha ani sammuutti isa jaladhee qaba. Bilbila kiyya isaa dhorkaa ta'e namni hin beeku jechuudha. Waan naa fidee naan ta'in. Amma jechuudha haa maaliif ni beektaa gurbaan akka maraatti haasawa malee waan jedhaniin waan akkatti walitti himan hin beeku mana mana jiran jechuudha. Mana eegaan dhufe mana mana jiranii akkuma isin gartan kana waan kana reefu kiisaa keessaa hin fudhee jira. Ficaa wayiiti wanni kuni. Shaamil. Akka nama aanaa. Shaamil sitti ni maammallee ta'e biroo. Adara dara fakkaatti. Sitti himu. Usaa narraa. Hin hima hin hima hin hima inni sun. Akkamitti sun jettu godhan uggii isaan natti himaa jiran jedhati hin dhageessu malee. Hime. Natti himaa jiran jedhati. Ammallee waan isin guyyaa kana gootan himu. Birooti. Ni gaasni. Halas. Shaamil. Achi deebi. Achi deebi. Hin hima ayyee. Hayyee achi deebi. Laala amma guyyaa Achi kana. battan achi. Dhage. Hin hima. Asin deebi achitti achi battan. Hayyee na dhiisa. Dhage sitti hima. Hayyee. Amma guyyaa kana ati wayii quba qabda. Hogga siirii asin fidan san. Isaatu ni minnaan jesan. Saniifin sitti himu deema. Ati maal godhu jirta liina mana akibaa gugee jirte bilukoo sitti hin geenye. Bakka dheengadda bileedhaan mataa keessa waraanan san. Harka mee isa waraani dhagaa waan jiru jiru. Hayyee. Anamu. Anaa miti isaanii waraane malee. Hayyee. Dhagee asitti hima. Dheengadda san ableedhaan mataa keessa waraananii dhiigirraa dhuganii kutaniini. Amma guyyaa kana mana akimaa dhaqaniiti ati jalaa baafte. Siirii itti godhuudhaaf. Gulukoos san keessatti gartee muqaddiyaa waan itti xapxap jaasan. Ati itti keessee hanqan mana dhaqee dhufuu bakka dalagaa xiyyaa dhaqee dhufuu haa ciiftu jettee jaartii ta'e bira dhiiftee kunne mana akimaatti. Hoggaa ati mana akimaatti dhiifte san dhaqaniiti jechuu ati dura dheeyte bakka san. Mana akimaa san keessatti siirii liinaan jechuu gawa siirii ta ichi keessan dhaqaniifi hin dhiisa. Hayyee. Kalas him him him. Hime hime hime. Akkasitti siirii jechuun itti dheeyse itti dheeyna irraa jabeesse akkasumatti hanqanan dubbii tani mee fixu. Hin dubbatin yaa abal lukaa illee na dhidhiitu jira. Kalas kalas. Hinim hinim Himi, hinim himi, kalas. himi, himi. Itti godhi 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 isa godhi. Nama yee. Hayyee natti hin godhin yaa warra gumaa jiini. Hayyee. Natti hin himin kana natti hin godhin hin hima. Hayyee dafii. Akkasitti siirii garteemi siirii muka glukoos keessatti siirii godhaniitii fi akka isiin mana haakima sanii goggooyitee garteemi goggooyitee akkanatti haftu garteemi akkas godhuu kaan. Wal mirataa oolan. Mana haakima sana dhaqanii bara. Zakkoon nama achitti ergeeti achi dhaqanii siin jee zakkoo fi inni wal quba qabanii. Amma Maal walitti himan inni as ooleemi. Jaraa jira jara siirii guduun siirii wali akka siirii akka laal akkuma guduunfa inni ichi taa'eetuma sheeka isaanii bira taa'eetuma guduunfa kalaas. Mee dhageeffadhaa amrii ajaa'ibaa. Akkas illee nama Nama jechuudha ani qilleensa wallee qilleensaa itti fidaa as bakkuma tanaan ta'a wanni gurbaa kana jechuudha. Egaa Abdallaan akkana ta'ee na wajjin dhageeffatu jirtanii amma irra caalaa beeku viidiyoo inni waraabutti hin jiru hanguma tokko tokkoon isin waraabu jira wanni inni haasu tun irra caalaan si dhugaadha. Wanni inni akkana calji afaan akkana dhaabee dhageeffadhu jechuudha. Waa gari wanni gari dhugaadha. Waa gari dhugaa hin jira. Uggaa liinaa mana hakimaati baaf. Inni kun dhugaa haa inni malee wayi balleessan Gurbaan malee. tokko ala taa'utti hin jiru. Uggaa liinaa mana hakimaati baaf. Gurbaa san ni beektaa? Hin beeku. Kalaas kaa inni kijibe. Haa yeena kijibde naan jee ammas biraan jira. Ka gidaara jala barandaa mana hakimaa jala taa'u eenyu? Ka silaale sun eenyu? Ka silaale ati laallaan lafa akka lafa laale sun. Silaati gosa bishaan quraanaa keessaa qabaachuu baatte dawaa seenni see kana saniis keessa keessa kaatti deemuu baatte. Hoggisuma akkuma dhufeetuma harka sirra baasa. Kalaas liinaa seeraa fuudhee kuchiise. A'uuzu billaahi mina shayxaan rajiim. Maaluma dhiiroo. Kuchiisee siin jeer. Sheeka sanuu seena deemnee seena deemnee seena daballaa. Sheeni hin mul'atu hatta anallee inshaallah bi'idhnillaahi ta'ala waa takka illee Ganaa gubata. Mistira niin baasa. Mistira eega waa takka illee nu godhuu hin danda'an jechuudha kabajamtoota hordoftoota keenya bakka jirtanii du'aayii naa godha inshaallah namallee fitti yaama ani immoo wanni kun beeku sodaa fiddee jirti lakkuma lakkaan sodaa fiddee jirti akkasitti jechuudha namni jechuudha Abdallaan haa fayyu gattaa maal haasoo haasoo jirti Ni himata biroo. Maal haasoo jirta? Ta birootiin Usa waan na jeessu. Abdallaan fayyuu qabaa nama lama jechuudha maal na sodaachisan. Ani isheen amri sheekaatiin godhe malee silaa akka yaadii Abdallaa biraa fayyiseetiin jechuudha Abdallaa yoggaa nagaa ta'e isa kophaatti yaan dawaatti godha jechuudha. Amma immoo nama akka walii lama jechuudha sodaan dhufee jira maaliif ni beektaa nam tokko Maal isa abbaan walii fi akka inni itti sodaatu. Gattaa'e isin Uummata tokko jechuudha. gattaa'e. Maaliif hoggaa waan akkanaa waan takkatanii waan ana ala godhee dhufe hoggaa nan dhufe hoggaa asinatti hima kana ani sammuun tiyya na sodaatee jirti jechuudha waan hin mul'anne jechuudha. Essen waan akkanaa jechuudha insha Allah. Deddeemaa mana kana. Amma laa gattaa'e gattaa'e gattaa'e. Hayyee. Nayyaami. Ati dawaana kun deemna nayyaami. Rabbiin na haa gargaaru insha Allah dawaan biyyaas kunooti amma liinaadhaan barbaadu deema liinaadhaan ka'ee insha Allah fida. Mana kan ciisu jirti liinaan insha Allah rabbiin waa laaffisu kabajamtoota hordoftoota keenyaa egaa rabbiin nu haa gargaaru. Maali waan wal jirti? Taa'u. Hojii isaa natti naasini. Nagaan hin taa'u. Akkaan sossoo jiru meelaa. Maal wal jirta? Akkaan sossoo jiru meelaa. Naam san taasisi. Hayyee. Waan akkasii jechuudha ani ammaan tana liinaadhaan mana kan as fida liinaan laaftuudha xiqqishoo kaa ammaan tana wayyoyte jirti akka duraanii sanii miti. Maal isin ta'u? Usmaan Ibrahim miti. Baba Abdalla maali jirta? Hayya gaggabee. Hayyaa kee. Hayya laa baafadhu. Kana qabi. Qabi. Haa kana kana. Dhaabbitti na fuufa qajeeleeti. Haa kana kana. Hayya laa. Hayya laa. Itti gooneemi waan ta'eef. Dhaabbi itti gooneemi. Itti gooneemi. Itti gooneemi. Hidhaa hunda firaanii haa tole. Haadha hojii isaa kana jala. Jalaa kai. Jalaa kai jalaa baanee yaala. Hayyaa kai dafi. Dafi. Dafi qulfii. Qulfii isa kai. Mee qulfiin eessifti? Allah. Allah. Mee qulfiin isa shakam shakam jettu yaa. Allah gaggabe. Gaggabe gaggabe. Qulfii isa kai. Maskoonni banaadha. Allah qulfii isa kai gaggabe. Maskoonni banaadha. Maskoota ta'e firaaban. Haadha raayyaa harkaan harkuma. Allah dawaa isaatis. Kun nama akkas. Allah qulfii. Allah qulfii isa kai. Dhaabbileen mana san ciisu jirti nu qufan qabdu. Dhaabboo isa waliin qabaa ture. Uff, kalaasitti harkisaa laabbi. Mee qulfiin tanumaa miifi? Ani beeku narraa raayyaa qulfina gariyaan. Haadha harkaan harkaa. Isaan nurraa sirreessaa ture. Taa'u kun. Allah taa'u kun. Hadarkaa kanaa. Allah haa kun bulu dantaa taate. Mee qulfiin tami ree? Qulfiin tami? Naanti biran.